Yooyyaa akkam jirtu maatii chaanala Haromeed. Har'a kan nuti irraa dubbannu dhibee tiruu yeroo dheeraa yookiin dhukkuba shimbirroo kan jedhamudha. Egaa biyyattii namoonni miliyoonaan lakkaa'aman dhibee tiruu yeroo dheeraa kanaan osoo mallattoo irratti hin mul'isiin wajjin jiraachuu ni danda'u. Yeroodhaan yaalamuudhaan xaxaa gama kanaan dhufu qolachuun ni danda'ama. Dhukkuba shimbirroo jechuun maali? Dhukkubni shimbirroo mataa tiruu kan ji'a 6 oliif turu jechuudha. Uumamumaan tiruun keenya qulqulleessituu dhiigaa fi xiraa'aa yommuu taatu, sirna bulleessuu nyaataa keessattii fi infekshinii qolachuu keessattis gahee qabdi. Egaa mataan tiruu keenyaa kun yeroo dheeraadhaaf yoo ture qola uummachuudhaan gara kaansarii yookiin mallattoo tiruutti jijjiiramuu danda'a. Egaa dhukkuba shimbirroo kana maaltu fiduu danda'a? Wantoota fiduu danda'an keessaa beekamoon kanneen akka vaayirasii Hepatitis B, vaayirasii Hepatitis C, akkasuma alkoolii baay'ee dhuguu, furdina garmalee, dhibee sukkaaraa fi qorichaalee aadaati. Namni gariin jalqabuma daa'imummaa isaaniirraa qabamuu danda'u. Kan garii walqunnamtii saalaa of eeggannoo hin qabne akkasuma wantoota qara qaban fayyadamuu fi miidilii yookiin leemmoo fayyadamuudha. Dhukkubni tiruu kun maaliif nama sodaachisa? Sababiin isaas mallattoon tokkoyyuu osoo sirriitti hin mul'atiin dhibeen kun gara kaansarii tiruu irraa kaasee hanga tiruun keenya hojii dhaabuutti nama geessuu danda'a. Kanaaf yeroodhaan yaalamuun kan barbaachise. Mallattooleen isaa maali? Mallattoolee isaan beekamoon dadhabbii qaamaa, iji keelloo ta'uu, garaan si'ii ta'uu, bichaan gurraachomuu akkasuma qaamni kee si dhiquudha. Dhibeen kun fayyuu ni danda'aa? Eeyyee, dhukkubsataan vaayirasii Hepatitis B'dhaan hubame qoricha fudhachuudhaan dhibeen vaayirasii kun yookiin baay'inni vaayirasii kun xiqqaatee madaan tiruu keenya irratti dhufu akka qolatamu godhuun ni danda'ama. Warreen vaayirasii Cdhaan Hepatitis Cdhaan qabaman immoo qoricha amma argameen guutumaa guutuutti fayyuu ni danda'u. Dabalataan immoo akka madaan tiruu keenya irratti hin turreef wantoota akka alkoolii, sigaaraa irraa fagaachuun furdina akka malee fi kolesteroolii qaama keenyaa to'achuudhaan dhibee kanarraa yaalamuu ni dandeenya. Akkamiin ofirraa ittisa? Warreen vaayirasii Hepatitis B'dhaan qabaman talaallii vaayirasii Hepatitis B fudhachuudhaan akkasuma alkoolii xiqqeessuu yookaan dhaabuudhaan furdina akka malee fi kolesteroolii qaama keenyaa to'achuudhaan walqunnamtii saalaa of eeggannoo hin qabnee fi wantoota qara qaban fayyadamuu dhabuudhaan qorichoota aadaa malee fayyadamuu dhabuudhaan ittisuun ni danda'ama. Egaa dhibeen kun jireenya kee si daangessuu hin qabu. Yeroodhaan mana yaalaa deemuun qorannoo barbaachisu taasisuun ofii fi maatii keenya eeguudhaan jireenya fayyaaleessa jiraachuun ni danda'ama. Waan hordoftaniif galatoomaa. Chaanala keenya Haromeed subscribe godhuu, follow godhuu fi share godhuu hin dagatinaa. Fayyaan faaya.